Joowar Arsiidha alaabaa teenna qabatee bakka isaati du'uu qabdaa jedhamee Kamaal ajjeefamee jira. Odeeffannoo akkana dhaga'e nama fakkeenyaaf. Hundee. Abba illi yaaqaffaa abbaatu xayyeqaan. Alaabaan kun nu hundaafuu qixa. Joowar alaabaa qabateef Kamaal du'uu qaba. Ustaaz Kamaal Heebboo sababni ajjeesaniif waan Joowar alaabaa qabateefi jira namni. Odeeffannoo karaa keessan natti himan isinitti himaara. Yaa? Ara rabbi jedhaa bannaataachuu hin dabbara. Tokkummaa tokkummaan haasayan kun maa inni? Jarri kun afaan Oromoo dubbattanii hoo? Maali qoy isin warra yaada keessan hin deeggarre yoo xilaata keessan ta'e. Warra isin yoo deemtan isin jalatti hin bulle yoo xilaata keessan ta'e. Oromoon ikkoo ka qabsaayaa jiruu fi hiree ofii ofiin murteeffachuufi malee haa ilmaan ganda takkaa qofti hiree isaa murteessituufi miti bara. Qabsoon wanni barbaachisuuf hiree ofii ofiin murteeffachuufi. An ammallee irra deebi'ee isinitti hima. Uummatoo yoo dandeessan kophaa keessanitti waraana ijaarradhaa ofirraa tafaallama. Anything ka qe'ee kee dhufe ofirraa ajjeesi. Dhooggi ofirra. Yoo dadhabde ijoollee tee nama jala ergitee gandatti akkasirraan saqqalle. Nagayaan gabbayyi gala jiraadhu. Abiyyi amma isin bada jettanii kun ati yoo waa'ee isaan dubbanne polotikaa isaa keessa seenne matarra si baataa barabbu. Siyaasni Abiyyi waan naa ta'uuf ana yoo ati homa isaan dubbanne matarra si baata matarratti. Inna Mansuur ni ut. Inna Hangaasa ni ut. Abbaa barbaade laala. የሰነጠለ እንትን ነው ፖለቲካ ነው ያዘ። አብይ የማቲ ሀምቱ isaan dubbanne matarra si baata. እንደ ani Oromoo qabsaa jedhee bosona seenee gandi ani irraa qoratame filatamee ajjeefamnaan maal Oromoof qabsofta ree? Oromoo irratti qabsofta malee. Oromoof qabsaa jedhee bosona seenee amantiin kiyya qoratamee ajjeefamuu maaltu na geesse? Min amantaa? እንደዚህ አይነት qabsoo keessa hin jira. እስከ መቼ ነው እኮ ነው የምንገደለው? በጎሳ በዘር እየተመረጠ ጎሳን amantiin barbaadamaa qoratamnee haga yoomitti ajjeefamnaa dhaba. Hamma yoomitti? Hundi keenya afaan Oromoo dubbanna. Hundi keenya Oromiyaa irratti dhalanne. Rabbitu Oromoo godhee nu uume jennee yoo waliin kabajne yoo waliin qabsoofne bilisoomuu dandeenya mumkin. Ala balazza anatu ganda barate anatu siif beeka yoo jette qabsoon tokkos hin jiru. Yelam. Bilisummaa wayiillee hin jiru. Diina ofirraa deebisuu hin dandeettu. Hin dandeettu iyyuu. Asraggiccee no. Ani gizee umma Oromoon hundi waa'ee waraana dubbatu sodaatisan isinitti himaa ture ko. Gizee Jawaar fa'aa hidhaa turte namni akka rabbiitti ilaala waa'ee waraana Oromoo kana dubbataan turre. Ana qofa namni gabbayee isinitti hime. Ammallee isinitti himaan. Yeroo kamuu irra deebi'ee isinitti himaan. I don't care. Amma sa'a kanatti amma sa'a kana yoo ajjeesan dhugaa dubbadhee du'a. Qabsoo keessa ganda san irraa dhufte jettee si ajjeefnan amantiin kee akkana jedhanii qabsoo keessatti si ajjeefnan bosona keessatti warri qabsaa'u sun saba saniif osoo hin taane saba san irratti qabsaa'a. Waraanni Tigree walii galu Abiyyi maaltu walii galchuu dhoogga? Waraanni Tigree walii galu Jawaariin maaltu walii galchuu dhoogga? Waraanni Tigree walii galu ijoollee Arsirraa dhufte maaltu walii galchuu dhoogga? ምንድነው ችግሩ ነው እኮ ani kana baramma waraanni ummata Oromoof qabsaa'u jettan kuni Tigree walii gala afaan Tigree walii gala Getaachoo fa'aa walii galaa ture. Maaltu Abiyyi walii galuu dhoggee ነው ጥያቄ ነው። ምንድነው ችግሩ? Maaltu Jawaariif Baqqalaa walii galuu dhogge? ችግሩ ምንድነው? Kaayyoon isaanii maa inni? What happened? Isa afaan kee hin beekne nu walii galta. Warra dabuubiin eessa kaama ijoollee afaan Oromoo hunda fixa nama afaan Oromoo dubbatu fixaa jira Beenishaaniin. Waraanni Beenishaanii Beenishaal waraana Beenishaanii walii galu maaltu ijoollee Oromootiin afaan walii galu dhogga? What happened? Oromiyaa irra dhalatan Afaan tokko dubbatan, aadaa tokko dubbatan, maaltu walii galuu dhoggame? Dirqama ka ganda sanirraa dhalate yoo Araat Kiiloon seenne Oromoon hin bilisoomne jechuudha. Amma waa tokko isinitti himan, waan Oromoon kiyyiban tokko. Hundi keessan na dhagaa, ana isinitti hima. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. Gaafa Abiyyi Araat Kiiloo seenu san bilisoome Oromoon. Dhageeffadha. Waan hayyoonni Oromoo sodaatan isinitti himan. Waan warri Oromoof qabsaa'u dubbachuu sodaatu isinitti himan, na dhagayi. Na dhagayi gurra qalbiitiin. Anaa wallaala kana dhagayi. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. 18 keessa bilisoome. Gaafa Abiyyi Araat Kiiloo seenu bilisoome. Qabsoon amma godhamaa jiru qabsoo ilmi ganda kiyyaa aangoo haa qabatuuti. Baalaataraadha nuti. Bilisoomneerra. Oromoon erga bilisoome waggaa 4 caaleera. Waggaa 4 lakkoofneerra. Qabsoon amma godhamaa jiru anatu aangoorra kora, anatu aangoorra koraadha. Jimmi nu bulchuu hin qabu, Arsiin nu bulchuu hin qabu, Wallagga nu bulchuu hin qabu, Harargeen nu bulchuu hin qabu isa jedhudha malee Oromoon erga bilisoomee tureera. Kunoo ka aangoorra jiru Oromoodha. Sii ta'aa buli. Sii ta'uu baata hudduu harree seeni. Allaq. Allaq. Ante raasu sittaay yooma ta'e kanatti ilaaltu ila ka Araat Kiiloo jiru Oromoodha. Ka hidhamu Oromoodha. Ka ajjeesu Oromoodha. Ka du'u Oromoodha. Ka kulfu okolfu Oromoodha. ምንድን ነው? Waan bilisoomneef ikko. እንደ waraan ajajaa waraana Itoophiyaa waliigalaa እኮ Oromoodha. ወደድክም ጠላም አሁን ኦሮሞ ባላተራ ነው። ይህን ሲሆን እኔ ብልጥግና ሆኜ አይደለም። Bosona seentee ilmaan keetirraa dhumurra dhugaa jirtu kana sitti himee si fudhachiisuu barbaadeeti. Anything yaani dhaaba kamirraayyuu bilisa laa. Maaliif dhaaba kamirraayyuu bilisa yaani? Yeroo rakkoon akkanaa kun dhufe dhugaa sitti himuuf. Akka lubbuun keessan karaa maleen hin baaneef. Ati koo amma yoo mootummaa kana tuyne, Abiyyi yoo tuyne, waan feete dalagattee jiraatta koo. Maftee takka biroolle waan Oromoo ta'eef bara. Gaafa kaan Joorfaanti hidhaa baatu Jooriin faa wanni VIP'n galchaniif, Iskaandar Naggaa faanti wanni feestaaliin akka nama taariiba deemaa jiruu galteef maalin? Waan Abiyyi Oromoo ta'eefi. Nuti caqacaqaalee dhugaa jiru kana fudhadhu, hudduu harree seeni. Oromoon hundi kee sitti himaaraan tokkichi waan sodaanne sitti hima. An tokkichi waan sodaanne sitti hima. Baalataraadha nuti, biyya bulchaa jirra. Bulchuu dadhabne malee. Walii galuu dadhabne, biyya bulchuu dadhabne malee እኛ አሁን ባላተራ ነን። አገሩን እያስተዳደርን ነው። በቃ በአቅማችን barichi bara Oromooti. Oromoon ajjeesaa jira. Oromoon hidhaa jira. Oromoon biyya bulchaa jira. እንደፈለገ ያረገ ነው። ባላተራ ነው። Warra baalatarummaa san wallaaletu hin bilisoomne. Lakki, warra ilmi ganda kiyya Araat Kiiloo seenuu qaba jedhu bosona jira hundi isaa. Allaqe hundi isaa. Namni ani beeku, namni fira kiyyaa bosona Araat Kiiloo seenuu qaba warra jedhe qofa bosona jira. Inni immoo dhugaan Oromoon bilisoome beeku namicha jala mataa qaqqabateetti wanna jedhaa jira. Hinaaftuu akka anaa tana warri Abiyyi irra duulaa jiru. Warri Abiyyi irra duulaa jiru hinaaftuu akka anaa tana qofa. Namni Oromoof yaadu, biyya saniif yaadu hundi isaa jechuun nagayaan dalagaa ofii ooffataa jira. Allaqe. Dubbii akiraati kun. Ka boo'icha hin qabne. Ka ilmi kiyya maanarraa du'e hin qabne. Over the game. Siitaya. እንዴ siitaa. Namni Oromoon hin bilisoomne jedhu hinaaftuu akka anaa qofa. Nama argitee waa'ee Oromoo haasa'ee si nyaachuu barbaadu qofa. Nuti garuu namni damoota nuu kafalu waan hin jirreef, waan aangoo qabatu hin barbaanneef dhugaa sitti himna. Oromoon gaafa Abiyyi Arat Kiiloo seenerraa bilisoom bulchaa jira. Prime ministerri koo bar afaan Oromootiin barreessaa jira. Mina abbaa taaragaallee bosona keessa. Eshii, bosona iyyuu seeni. Bosonaa seeni, rakkoo miti. Qawwee qabadhu, bosonaa seeni. Abiyyi ashi Arat Kiiloo seene, jijjiiramni karaa maqee fi dalaguu dide, bosona seeni. Bosona seentee qawween kee lolteetiniin afaan kee ka Tigiroota walii galu, ka warra Gaambeellatiin walii galu, maaltu Abiyyi walii galuu si dhooke? Maaltu ijoollee karaa nagaatiin walii galuu si dhooke? Sini galee? Ani amma Gabaabumatti isin hima. Jara keenya. Ila jara keenya. Yoo akka carraa ta'ee waraana bosona jiru kanaan bilisoomne guyyaa san Harargeen harargummaa ofii mulqitee lafa keettetti. Warri salaatu amantii ofii mulqee lafa kaa'ee akkaataa warra kanaatitti bulta. Amma garuu yeroo kanatti amantii ta'e oofataa, harargummaa kee jabeeffataa, arsummaa kee jabeeffataa, jimmummaa kee jabeeffataa, wallagummaa kee jabeeffataa, oromummaa kee jabeeffataa Itoophiyaawii taatee bulaa jirta. Waan qabattu hunda qabattee xuruu Harargee gaarii taatetti, Oromoo gaarii taatetti, Itoophiyaa gaarii taatee bulaa jirta amma. Sirna Abiyyi kun. Sirni. Gama isinitti hima. Waa'ee sirnaa isinitti himna laa. Harargeen gaariin tokko Oromoo gaarii ta'etti Abiyyiin gaafa bira ga'u Itoophiyaawii gaarii ta'a. Sirna Minilikiin wal addaa jechuudha. Jimmaan gaarii tokko Jimmaa gaarii ta'ee dhufetti Oromoo gaarii ta'etti gaafa 4 kiiloo toluuf immoo Itoophiyaa gaarii ta'a. Arsilleen akkasuma, Wallaggis akkasuma. Gaafa warri bosona jiru kun akka carraa ta'ee Rabbiin godhinii aangoo qabate. Gaafa warri bosona jiru kun Rabbiin godhinii aangoo qabate immoo harargummaan keessirraa mulqama, jimmummaan keessirraa mulqama, arsummaan keessirraa mulqama, wanni hundi sirraa mulqama. Amantiin ta'e hundi sirraa mulqamti. Waan isaan jiran qofaan jiran. Uummanni bar warra qabsoo gaafa bilisoomne salaata jedhanii yoo ati salaattu xiyyitii hunduu sitti naqaa ture ma. Ilmaalleen colataati bar. Bara leen colataa faanti bosona jiran yeroo ati salaata hunduu nga jette duuba xiyyitii hunduu si naqani bar. Salaanni qabsoo boodaa warra siin jedhu. Akkamitti nama diin rabbi beeku hin ajjeesan jettee yaadda. Nama diin rabbi beeku akkamitti amma kamaal hin duune warri jedhu kun indeet noo baa indeet ayinat manaam noo. Yeroo ati salaatte iyyuu salaanni qabsoo beera jedhanii gizee ati rukuu aga jette xiyyitii hudduu malee sitti naqan hudduu malee. Kamaal hin duune akkami jetta. Hin miidhamne akkami jetta. Salaanni qabsoo booda. Jihaada keessatti salaatotiniin Rabbiin kadhachaa qabsaa turan. እንዴት አይነት ነው? ምን አይነት ነው? Ummata walitti hin boosin gowwaa jetti laa naashil libdaash arsiidhaa ta'e tun hudduu haadha ta'e isa deema jira wasak. Dhugaa jiru kun ummata walitti buusuu kiyyaa miti. An ummata ganda namaa tokko tuqeen beeku. Garuu waraanni Oromoo qabsaayaa jedhu laa waraanni Oromoo qabsaayaa jedhu kun keessattuu diina ummata Islaamatii fi diina ummata Arsiitiif Harargee beekuu qaba. Allaqa feetu qabsaayi feetu dhiisi. Mafte sana garuu diina kee ta'uu beeku diinni gosa lama jira. Diina gosa lamaatu jira. Diina gosa lamaatu jira. Diinni tokko ka afaan kee hin beekne ka